Yaa jamaa, lubbuun namaa kan bineensarra rakastee jirti isini jedha. Kan bineensaa qaaliidha, amma namaatu rakasee jira. Rabbiin kana nu haa baasu. Mucoo tana bofa ajjeeste jedhanii lubbuu ishii baasanii. Dhugaan ishii Rabbi bira jira. Rabbiin dhugaa ishii nuuf haa baasu. Baay'ee ulfaata. Nan dalagadha, nan jijjiirama jettee biyyaa baateet alatti hafte. Rabbiin lubbuu ishii haa maaru. Nafsi ishii nuuf haa maaru. Dhugaa ishii immoo Rabbiin nuuf haa baasu. Kana jechuun ulfaata. Dhugaan ishii Rabbii bira jira. Rabbiin dhugaa ishii nuuf haa baasu. Ashamaa, akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Nagaa jirtuu daawwattoota koo? Nageenyi Rabbii bakka jirtan isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Har'aan kana baay'ee kan laphee namaa cabsudha. Wanta nani fidee dhufe, obboleettii keenya asirratti agartan kana biyya Saawudii irratti lubbuu ishii bahee akkatti baatellee kana jechuun nama dhiba. Hargan malee nama dhiba. Egaa iddoon du'in dursaa obboleettii ishiitiin akkana tarabni na miidhuudhaa fi na ajjeesuudhaa fi natti dhaadatanii jetteet simachaa turte. Dhiyoo kana biyya isheetti gara biyya hambaa kanatti deemtee, egaa ka akkuma nama kamiyyuu nan dalagadhee boru jijjiirramee waan gaarii harga jettee baate. Dhugaa Rabbi, baay'ee nama gaddisiisa. Qoosaa ta'e lubbuun namaa. Kan bineensatu caala. Kan biduma ofii isheetti iyyuu ajjeeste ta'ee arganii. Egaa bofni sheexana iyyuudha, dhugaa Rabbi. Egaa iddoo bineensa biraarra ta'ee, okay, haa ta'u, mee isayyuu mee nafsee namaa caala hin caalunnu. Iduma ta'e immoo kan namaatu caala malee kan bineensaa hin caalu. Bofni immoo seexana. Gara biraatti haa horsiisan, isaan waan ittiin godhan haa godhanii malee, egaa isaanirraa lubbuu ishiitu rakaseef isaaniif jechuudha. Egaa maal maaliif isaan waan nufii isaanitti guddifataniif iyyuu isaaniif isaan mararte ta'a. Kana dhugaa ishee Rabbiin nuuf haa baasu. Baay'ee ulfaataa. Nama kamiyyuu nan dalagadhatte, nan jijjiirramatte, waan gaariin arga jettee biyyaa baate, waggaa biyyatti haftu baay'ee ulfaata, dhugaa Rabbii fuute. Inni ulfaata biyya hambaa kun ni inja. Kana malees obboleewwan keenya mana sirreessaa Saudiitti akkasitti miidhamaa jiranii, akkasitti dararamaa jiranii, mee Rabbiin biyyuma sana namuma biyya achii sana garaa nuuf haa laaffisu. Dhugaa Rabbi, jabina garaa isaanii waggaa akkatti uummanni dhumu baay'ee nama azaazana. Dhugaa Rabbi fuute, jabina isaanii iddoo akkasitti isaan miidhamanii beela'aa jiran biyyatti galchuu dhiisanii, biyyatti galchuu achitti isaan miidhanii, nyaanni hin jiru, waan uffatan hin jiru, achitti dararamaa jiru. Rabbiin mee nuuf haa laaffisu. Rabbiin ga'ee nuun haa jedhu. Garbummaadhuma kana jalaa nu haa baasu Rabbiin. Dhugaa Rabbi fuute, mana sirreessatti ijoolleen baay'ee miidhamaa jiran, baay'ee qabamaa jiran, keessattuyyuu ijoollee warroota dhiiraa akkas bakkeerra hojjetan, alarra waan hojjetaniifu hin qabamu. Akka shamarranii sanaa miti. Waan fees ta'u shamarran amma kanaa miti. Warroota dhiiratu qabamaa isiniin jechuu barbaade. Miidhaan baay'inaan isaan irra gahu warroota dhiiraa kana. Mee Rabbiin nuuf haa laaffisu biyya keenyaa. Kan biyya keenyas akkasii, kan biyya alatti osoo deemne furmaata hin argan. Baay'ee ulfaata, dhugaa Rabbii fuutee. Mana sirreessatti an samuuna waan hadda ta'edha. Baay'ee miidhamaa jiran uummanni keenya mana sirreessatti. Egaa Rabbiin nuuf haa laaffisu. Keessattiyyuu isheen mucoon kun iddoodhuma turteerree haa ta'u, samoona dhiyoodhuma kana deemte, mana biyya arabaa kana dhufte, dhufte immoo hin turreerree na, dhugaa Rabbi foote, du'umaaf dhaqxee jechuun hin danda'ama. Egaa bakka lubbuun itti baatu Rabbitu beeka, nu hin beeknu. Egaa ka isheen jijjiirrachuudhumaaf akkuma keenyaa kana hojjattee dalagattee boru nama guddaa ta'uudhaafi hin taane. Egaa Rabbiin hiree sii qoode malee hin ta'u kanadha. Bakka Rabbiin immoo jiraadhu siin jedhe malee, bakka itti duute siin jedhu malee hin ta'u. Du'a jalaa dheessanii hin baane. Eessattiyyuu bakka itti dheessanii jalaa hin baane du'a bichaadha. Du'a jala dhiisanii hin baane. Rabbiin maatii ishiitiif obsaa kennu. Baay'ee ulfaata, dhugaa Rabbii fuute. Maaliif iddoo irra tutturtee biyya hambaa kanaa wagguma takka illee iddoo turtee amma kana akkas xiqqoo ishee namatti hin ulfaatu, dhugaa. Dhuftee hin bubbulle isheenu keessayyuu hojiidhuma keessayyuu akkas muuxannoo qabdu yaadu akka boleettiin jettutti dhuftee hin bubbulle. Du'umaaf dhuftee jechuun hin danda'ama. Maatitti baay'ee dhaga'ama dhugaa rabbii fuute. Waan baay'eetti fuullee isaanii dhufa. Iddoo haftee jiraattee, iddoo mucayyoon koo akkasumatti nama wajjin hin beeloftee dhoobottee jiraatte. Akkas jetti armeen. Dhugaan isiniin jedhaati. Ammuma fe'e beela'anii dhoobotanis iddoo maatiin wajjin si wajjin jiraatan dassaan jedha. Maaliif maatiin gaarummaa kee jaallatu malee akkasitti miidhamtee si hin jaallatani. Ammuma fe'e waanuma fe'e dhabiis argadhuus akkasi dhugaa baay'ee nama azaazana. Gara jabummaadhuma namuma keenyaa gara jabummaadhuma namaa lubbuu namaa qoosaa taate bilaasha taate rakaste biyya keenyattis biyya hambaa sanattis lubbuun teenya rakastee jirti. Mee rabbiin nuuf haa laaffisu dhugaa rabbi fuute namni namarraa dhalatee akka bineensatti yaada. Akka bineensatti yaada. Bineensi irree bakka itti si sodaatu jira. Namni namarraa dhalate nama ta'eetuma waanuma isaan labbii isaanii sodaatan ta'e waanuma isaan amananii waanuma isaan itti bulan rabbiin haa beeku. Maaliif kan rabbiin beeku miidhaa namaatiif hin deemadhe yaadu. Maaliif rabbii isaa sodaata waan ta'eef jechuudha. Rabbiin iddoo sodaatanii namni kun bofarra mucoo kana ka kamtura namatti taana. Egaa namuma mitiire bofni sun bitamuus barbaadamuus eessuma eessumayyuu hin argaman. Mucoon kun lubbuu ishii eessaa argama? Hin argamu. Qaalidha. Isaaniif haara akkasa ta'u malee armee ishiitiif maatii ishiitiif qaalidha. Kanaafiyyuu biyya isaan nuuf hin naane gara jabeessa bineensa jechuun hin danda'ama isaan dhugaan isiniin jedha waan takka isiniif hin naane isaan kana kee wajjin jiraannaa isiniin jechuu barbaada. Haramni har'a yoo sitti kofalte boru karaa ishiin si diigdu hin beektu. Arabni na jaalata yookiin immoo akkasitti ofitti na kuni sobadha maaliif karaa itti si miidhan isaan hin beektani. Innaa of eeggachuudha amma danda'amaa ta'etti waan isaan fidanii dhufan adurreefaa horsiisu akkasumarree sareefaa horsiisu waan akkana akkanaa horsiisu mana tokko tokkotti isa of eegadha. Yoo isheen illee miidhamtee jiraatte itti himaa dursa akkatti dhukkubsattee jirti adurreen kun akkatti dhukkubsattee jirti sareen kun jedha dursa itti himaa maaliif Dhugaan sinin jedha akkuma mucoo kana godhu kan namni tokko tokko ayyaadee numa godha. Maaliif bofarra kaammoo adurreetu irra marara kaammoo kana caalu natti fakkaata. Bofaadhaaf lubbuu mucoo kana qoosatti baasanii mii. Kanaafiyyuu warroonni akkasitti hojii kana hojjettan of eegaa amma danda'amaa ta'etti isiniin jechuu barbaada. Inni ulfaatti biyyaan ba'a. Inni ulfaata dhugaa rabbi. Waggaa biyyaa baanu waanuma qoosaa waanuma qoosaa nutti fakkaata.